Akkasitti of si garsiisee obboleetti koo. Eebet ofii ammishaa jiraami na argattaati. Ee mishaa jirta. Yes. Anqaraa michuu beeki wallah. Nan beeku malee. Hai. Mucaan kee yes jaata. Anqaraa michuu. Mucaan kee yes jaa akkam? Yes jedhaara wallah. Ingiliffa callaa barataara beeki. Ingiliffa callaa barataara mucaan. Amma of argitee jirti ba. Of arge wallahi alhamdulillah galata rabbii of arge. Of arge jennaan gaggabuu miti beeki anini. Ka achi keessaa jedhaara. Uummanni waa an gaggabe siyaa. Ee daa'ima qabdi daa'ima xiqqaa tokko. Maakii of bira na kaa'i mee akkana of bira na kaa'i. Eessa? Of bira lanna akka qara atiif biiftuun taa'attu na kaa'i. Ee akkasin na kaa'i. Yoom si kaa'e ganaadha obsi mee. Akkamitti si kaa'ame akkami? Kunoo mana fudhattee mana kiyya keessa galchee amma gammaddee Ee badee. Wallaa mee uummata gaafadhu nayyuu akkasin nan kenne naafi ammallee bakkuma silkii kiyya kana ta'uun oolu wallaahi. Aboo gaa alhamdulillah ishee kun takkaa nama akka kaa'een beeku si maleedha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mana kee seenuufu alhamdulillah. No mana kiyya seenuufi miti malee mana kiyya fudhachuudhaaf hin baana malee. Fudhatte alhamdulillah ishee kun waan xiqqaadhe ati guddatte ayyee dubbadhu mee har'a akka maakii ta'e dubbadhu mee. Ati na guddisteettaa? Badee of dhoofte biyyee haa nyaadhu wallaahi. Biyyee haa dhaamu. An of dha'uu bikka san. Maaloo na gubdee bar. Of guddisee isaa kana jaala qabsu. As laal as laali bikka kan kee. Amma maal of dhoytaa miti of dhisi. Ani yaa rabbii kee Oromoo kee maal naa wayya. Ani amma gastii miti bar mana keessa naqeenii ግን hin agarre isiin. Hin agarre amma akka itti ati jirtu. Wallaahi billaa akka itti jiru bakka diqqoo wayii bakka diqqoo wayii argite. No muudii qabachaa jirtu dhugaa istii malee kakataa jirti bar. Amma nagarre akkana itti ani si kaayee jiru. Ati guddoo an diqqoo isii ta'ee mudhadhaaru wallaahi billaa an kijibaan jiru. A'uuzu billah. Ati xiqqoo ani ati ani xiqqoodha. Ani diqqoo wayii bakka qaala bakka takkitti wayiitiin mudhadhaara. Ajaa'iba bar. Qoome. Amma situ seeraan guddate. Situ seeraan guddate. Amma hoo? Amma ati na gubbaa jirta an si jala jira bakka didiqqoo deebine nu lachiinu. Bakka didiqqoo deebine. Yaa. Amma hoo? Maal taate? Yes kun amma of argee. Gurbaa maal taate? Amma seeraa of arge. Amma guddoo. Amma guddoo wallahi. Amma seeraa of arge maakii ati jala jirtaa. Qixan qixan nu deebisi lakki akkasitti hin diqqaatini ati. Eebaddee. Maakii na jala jirta. Ati amma na jala jirta ol bahi. Qixa taana. Rakkoon hin jiru mee guddadhu numa guddadhu ati. Tiyya rabbii qabdi. Eebaddee. Rabbi wallaahi akka ila na gubbaa keette si gubbaa si haa kaa'u. Amiin jedhi yaboo garaa qulqulluu. Du'aayi miskiinaan fuudhamti. Amiin. Eebadii. Wallahi wallahi billaa rabbiini hin danda'a tan ta'e oluma laal isnii rabbiiti halkan kana laal wanti si dhibde martiilee si yaa banamtu. Amiin amiin. Wayne mana maakii keessa manuma kisii ka jireenyaa waan jiru fakkaadha wallaahi. Amma mee akka maakii tokkotti takkiin akka keetii tokkotti waan uummata kanaaf waa dhiyeessi. Mee amma uummanni kun amma akkuma keetiiti haa. Tiktookii follow miiliyoona takka qabdaa. An amma guestiin seene si bira. An amma guestiin jira laal. Kun amma manni keeti ishii ani guestiin jira dhufeen jira haasa'e uummata waliin amma. Uummata akka keetitti haasa'a. Akka barbaaddeetti haasa'e uummata kanaaf waa dabarsiif. Wallahi billaa gammadee gara wanti dubbadhu yoo harkaan badeera uummata maakii du'aayii godha. Wallahi billaa waa an jedhee dhaamadhu tokkoffaa maakii du'aayii godha. Haadha miskiina, haadha rakkataa. Wallahi ati ta umriin diqqoo, ta umriin diqqoo, ta yaadaan guddoo maakii. Amiin. Amma Daraartuu gabaasi haa. Gabaasa nuu gabaasi waa nuu gabaasi. Okay, anamma famous ta'uu deema. Warri nan beekne na baradha. Ani Daraartuu jedhama. YouTube illee banadhee jira. Subscribe, share naa godha. Viidiyoo an gadhiise like. Maali share tap tap yoo an live seene naa godha. Famous ta'uu deema warri nan beekne na baradha. An obboleettii maakii. Akka malee bareeda silkiin na busheesseera malee wallaahi smartii. Silkii bitadhee dhufuu fedha qophaa'aa na eega. Akka malee silkiin na busheessee jira malee hin jenne. Ishii. Akkasii an akka malee bareeda wallaahi namni an yoo of qaabadhu iyyuu yoo akka bareedu of qaabadhu iyyuu gaggabuu ka'ayyuu wallaahi gaggabii gaggabii na godha. Akka bareeddu ilkee keetirraa hin beeksisa bara. Galatoom wallaahi galatoom galatoom an akka malee bareeda Hin bareeddi alhamdulillah. das nama jetti. Gizee kofaltu. Ilkeen kee hin bareedaa gizee kofaltu. Ilkee callaa miti ijaan bareeda funyaaniin bareeda ka qumatu qumati. Funyaan illee waan dubbisi. Funyaan hin jiru. Funyaan irra darbiiti waan biraa himadhu. Maafi atillee irruma naa buusireen. Yoo obbo namni beeki bakka biraallee na busheessa. Gabaasa kijibaa irraa hambisnee isheeti bara. Ka qumatu qumatu, ka malkuu malku, ka mo'aa mo'aa. Ene? Wallaahi. Maal jedhee akka of isinii ibsu hin beeku ani. Imimmaantu na qabayyuu. ደህና ነኝ አልሐምዱሊላህ። ሰላም ነኝ። አማርፈን beeku beeku. Zoom taatee jirta bar lubbuuti. Ara achi siqii zoom taatee. Ara Ammoo wanti keenya silkii keenya achi siisi. Akkanatti. Irraa fagoo jira wallahi silkii makiyya kana mataa likkiin jiru malee. Ammoo Bareeda. Ati qoy maal taateetuma dhaabbachaa jirtu obboleetiyya alaamaa dhaabbachuutti dhalattu moo? Gizee hunda amma taa'ee jira wallahi. Amma taa'ee jira. Zoom gootee jirta fuula kan kee ammallee fuulli kan kee bakka waan nu biraati. Silkii kiyya kana rakkoo qabaachuun oolu cadhi wallahi. An godhe beeki dide. Mee xiqqoo na badhis akkana of xuruuraayee. Ballattee jirta bara atuu maali si ballisa lubbuutiyya. Atuu mana guuttee jirta bara. Qabi jedhattaa mi dide. Haara teessaadhaan wal dhooyne wallaa ilaala. Akkana giseen wallaa anaaf si waanuma Siqee? Waanuma waltumuu deemnu fakkaannaa bara walis siinee addeen kan ta'e. Amma Kootu kootu as. As koo. Haay. Haay maal taate? Homaan taane. Ara rabbis daaduu sheemii na qabsiisaa jirta. Achi siqi malee. Wallahi akka malee irraa fagaadheera silkii kiyya kana rakkoo qabaachuun oolumaa kiyya. Ayyee nuti afaan kee keessa jirra. Namni hundi namni 600 guutuu ilkee kee keessa jirra. Jiran. Innaa zuumii zuum ta'uu keessa funyaan keetillee badee bara. Fadhuu tiktookii viidiyoo waraabuu jammareera waan isin kolfisiisullee waan isin boochisullee feta isinii waraabaa yuutuubii irratti illee gad isinii dhiisaa asumaan na baradhaa isiniin jedha. Ani caala nu kofolchiistaa kofolaa jirra bara. Mee silkii keessa Wallahi waan nama achi fagaadhu mee silkii irraa silkii yoo silkii akkam silkii achi deemee achi dhaabbatu fagoo deemee numa deemati. Eebadeen bada ganaan manaa bahee. Numa deemati dhaabbatini. Deem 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 mee xiqqishoo fagaadhu achi. Kun garsiisa akka itti namni silkii taa'u. Haayyuu amma achi bira taa'i. Argaa ka Taa'i achi bira. asmo asmo Ati as hin deemin achi deemuun beektu. Way gudii. Asi dhagayaan hin jiru kamaati. Kun akkanatti akkanatti ati bara akkanatti deemu jirta ummata ummata ummanni bar kuni kuni bari nu laalaa jiran bar ati akkanatti hin deemin akkanatti taa'i kun akkana. Silkii kiyya rakkoo Akkas achi qaba. deemii. Hara hadiraa. Nama waliin rakkatte wallahi. As hin deemin achi deemii. Hay maal taate? Si si hasaasaalaan. Akkanaa miti obboleettii koo. Laa ilaaha illallah. Guys. Si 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 dhaga'uu. Dhageeffadhu laal na dhagee. Afaan Oromoo sii galaan jiru. Akkana kara kaameraan deemin kaameraa achi deema akkatti. Atiif dura malee bakka deemu duuban beeytu jechuudha. Ati duruma beeytan fakkaata. Kalaas duruma ta'e. Man argaaloo nayi. Duuba ati yuutuuba Akkanatti yoo. ati amma yuutuuba banadhee farmasii taa'ee jechuutu hin jirtu. Ee Duuba haala kana akkamii feemasii taate kun uummata teessaan dha'u jirta ati bar asuma miidiyaa keessa teessee. Bilbila kiyya wallahi maakinaa miti bilbila kiyya akkana ta'a. Duubatti deebii bilbila bilbilli kee maal si godhe bilbilli taa'u jira. Bilbilli ni deema moo? Walitti barree jira harraba.